Masjiidni Rasuulaa gaafa jalqaba Nabi Muhammad ijaaran nama 1800 qofa qabata. Boodarra eega fathii Khaybar booda Rasuulli Abdurrahmaan bin Awfi lafa bitee dirhama 23,000n masjidni haga 2800 qabate masjidni Rasuulaa sahaabaa. Namni baay'een jiru waan ta'eef Madiinaa keessa yeroo san baay'ee daangaa gala namni. Boodarra Rasuulli jalqabaaf madabii gubbaa ta'an Nabi Muhammad. Teessoo hin qaban, minbara hin qaban. Madabii biyyee walitti tuulanii gubbaa ta'anii muka wahiitti ergata Rasuulli. Madabii sanirraa minbara Habashatti beekamu. Intalli takka yookiin namni biraa nama gabricha Habashaa dalaysiise. Ulamaa'ni kanaaf minbarri Nabi Muhammad Madiinatti irra taa'ani qaroomina Habashaa kan Najjaashiiti jedhan seenan achirraa fudhatame. Rasuulli Rabbi madabi irraa ka'anii eessatti ol koran? Gara minbaratti ol bahan. Qaroominni eegalee jira jechuudha. Boodarra masjiidni Rasuula Rabbi jalqaba ifaan qaba. Mabraatiin qabu akka amma keenyaa kana. Ibidda qabsiisuun waan dhorkaa ta'eef masjida keessatti tashabbuhan bil majuus warra majuusaatti waan fakkaatuuf masjidni Rasuula Rabbii magriibni dabarraan yoo gaafa jiini jiraatee addeessi jiraatee gubbarraa gadi ife malee wanni ifu tokko hin jiru namni waliin argu. Tamiim Addaariidha namni awwala mabraat ifaa faanusa Shaam irraa galchee faanusa lama masjida Rasuula Rabbii keessa kaa'e. Gaaf tokko Rasuulli Rabbii ishaa'ii salaatu wayita isaan gabbahan masjidni isaanii ifaa lama ifaa keessaa ifa. Eentu ibsee masjida kana Rabbi addunyaa akiraa isaa ibsudha Rasuulli. Masjidni laal tekinooloojii fudhataa dhufe jechuun jijjiiramaa fooyya'aa guddataa. Har'a addunyaa gubbaa tekinooloojiin guddichi masjidaa wal qabatu masjida Makkaa fi Madiinaa ka ga'u jiru ardii tana gubbaa. Maayikii isaa irraa qabee, system lightii isaa irraa qabee, afaa isaa ka lafarra jiru irraa qabee, keessattuu masjidni Rasuulaa akka warri seenaa himutti hanga Rasuulli ijaaran san mootummaan Su'uudii dachaa 300 ijaareedha. Bal'isee dachaa 300. Yeroo takkatti gara nama 2,000,000 jala kan qabatu danda'u jechuudha. Tajaajila tekinooloojii addunyaarraa aakira jiru haga sagaleen imaamni maayikiin inni ittiin haasa'u ashaaraa imaamtichaatiin haasa'ama. Ashaaraa. Yoo namni biroo dhufee dubbate jalaan dubbatu maayikii. Sagalee sudaysii fuudhanii koodiidhaan walitti galee sagalee ashaaraa sudaysii malee haasa'u maayikii. Masjida Rasuula Rabbiitu qaba alayhi salaatu wassalaam. Qabxii kan wanni kaafnee fi yoo israafni daangaa dabruu baate waan ummata tajaajilu taanaan boonaa fi dhaadatuu fi waliin dorgomuun keessa jiraachuu dhabnaan kama Rasuulli Rabbi jedhan akiru zamaaniin ummata masjidaa wal dorgomuu dhufadha Rasuulli. Dorgommiin sun keessa jiraachuu baannaan akka zamanni har'aa tekinooloojii wajjin saayinsii wajjin dhaloonni kun baratuu danda'u qindeessina jennaan Rabbiin fiixa baasa. Kanaaf hadiisa kana waan nan fidadheefi qad akthartum daangaa dabarsitan jennaan Uthmaan bin Affaan inni sami'tu Rasuulallah Nabi Muhammadiin gurra kiyya kanaan dhagahe ka Rasuulli maal jedhan man banaa baytan lillaahi yabtagii biha wajha Allah namni Rabbiif jedhee mana Rabbii ijaare mana san wayta ijaaru faaruu namaa sadarkaa argatuuf addunyaa gubbaa faarfamu osoo hin taane fuula Rabbiitiif ijaare bana Allahu lahu mithlahu hadiisni akkana jedha. Likkima inni bal'ise san Rabbi isaa bal'ise, likkima inni bareeche san Rabbi isaa bareeche jechuun asitti haguma ammati duniyaatti Shaashamanne ijaarte san jannata keessa ijaaraa miti. Miizaana saniin ajriin isaa thawaaba aakiraa wajjin kan wal madaalu jechuudha. Bifa saniin Rabbi bal'isa jedhan Rasuuli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Haguma nu bolokettii isaa guddifne, haguma nu qalamii isaa bareechine, haguma nu teknoolojii fi saayinsii yeroo ammaa dhaloonni ammaa ummatuu danda'u fudhatuu danda'uun hojjenneen Rabbi jannata keessatti mithlahu likkima sanii wama ati itti dabalte sanii Rabbi dabalee si ijaaraadha. Warri pirojektii kana jalqaba irratti fikiraa kana fiddan dura dursoo warra har'a mallaqa kennaa jiru miti beeki. Ilaalcha kana fiddanii hawaasa keessatti waan dhalootatti hafu fiddan Rabbi isinirraa haa jaallatu. Itti aansuudhaan koreen waggoota shanan jahan dabre keessatti ummanni Shaashamannee, ummanni qabsoodhaan beekamu, ummanni seenaadhaan beekamu, gooticha jaarraan hin irraanfanne Haaji Hasan Gammadaa rahmatullahi alayhi. Ani gaafa isaan dabru ka'an guyyaa sadi gaafa isaan dabruuf guyyaan sadi isaanii hafu hospitaala Nageellee Arsiitti itti dhaqee dubbisee wayita hospitaala seenuu nama dhooggan jechuudha. Itti seenee dubbisee silaan nama jalaan dubbatanii fageenyumaa ilaalee rahmata isaanii kadhee biraa deeme. Gooticha san gooticha gaafa malkaa amaanaa gaafa Waaqoo Guutuu seenaa Haji Hasan Gammadaa garuma diin qofaan himame malee qabsoo keessatti hin dubbatamne miidiyaan ni ukkaamse. Seenaan Haji Hasan Gammadaallee bahuu qaba. Seenaa hayyuu guddicha jaarraa kanaati jechuun akkuma biyya keenyaatti gaafuma isaan dabran dhagahe Oromoon guddaan. Gaafa isaan duniyarraa dabran taaziyaa dhufee hubate malee, erga taaziyaatii boodallee Haji Hasan Gammadaa seenaan isaanii, pirojektiin isaanii, foundationiin isaanii eessa akka jiru hundi keessan irratti hojjennee seenaa san awwaaluu hin qabnu. Rabbiin nu haa gargaaru. Har'aaf immoo seenaan Haji Hasan Gammadaa tokko faanuma har'a pirojektii kanaati. Seenaa isaanii hambisuun pirojektii kana ijaaruudha. Warri addunyaa keessa jirtan, edallee dubbanne, warri South Africa har'a isin eegaa jirra, warri Awustiraaliyaa har'a isin eegaa jirra, warri Kanaadaa, Ameerikaa, Jaziiraa Arabarraa, ijoolleen Awustiraaliyaa, biyya Ingilizii fi Jarmanii fi Awurooppaa keessa jirtan isin eeguu jirra. Deeggarsa adda guddina fakkaata haasayaan warra kennate Rabbi haa kennu. Bakka qabeenyi sun bahe barakaan haa bu'uuf. Mallaqni kiisa isaatii bahe dhukkuba fuudhee haa bahu, hiyyummaa fuudhee haa bahu. Wabillaahi tawfiiq. Maasha Allah. Maasha Allah.